Jedhe abidda nyaadhu. Abidda nyaadhu dhiiga Yesuus Kiristoosiin. Tokko, lama, isa lama, deemkiyaa. Galata fidaa Yesuusiif. Kana affanee qabeera nama achi affanee qabeera ajjeesuuf jedha suusiin qabee maatii qabeera biyyatti. Ameen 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 ameen. Isaa asii kiyaatii akka biraa godhatee Waaqayyo achii kiyaa dha'eera. Namni tokko bichaa nama naati anarras mana abbaa koota jedha ameen. Yesuus loo dabarseera jedha. Sirra darbuyee! Sirra darbuyee! Sirra darbuyee! Haa darbu mana kee. Mucaa kee nagaan sii ta'eera. Kai nagaan sii ta'eera. Na ilaali. Na ilaali. Nagaan siif haa ta'u. Ameen. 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 Na ilaali jabanii. Yoo maqaan kee. Eh? Yaada. Eenyu jettee? Yaadatee. Na ilaali. Sodaatiin gooftaan si jaallata. Ishee. Maatii kee harki du'aa ta'e. Ameen. Ameen ameen. Ameen. Maatii si koffisa achitti waan isaa beektaa? Eh? Maatii kee yaaddofta garuu maatii kee dukkanaa hamaa keessadha. Ameen. Inni du'i maatii keetti marmaaruu barbaadu nama kotee ba'uuf jedhu suni Waaqayyo dhaqee irraa dha'eera. Ameen. Maatiin kee dukkana kee gara ifaatti ba'u. Ameen. Namni suusiin qabane gosi jalaan du'e maqaa Yesuusiin irraa sii dha'eera. Harkatti qabaa irraa sii dhoofneerra jedhaa. Jedhaan jedhe. Jedhaa amantiidhaan. Isa dhumaa. Haleluuyaa. Maal akka jettutti hin ta'u. Waaqayyo an keerraa yoo lola hamaa si bada. Ameen. Bilisa si ba'e. Dhaqi nagaa. Yesuus si gargaareera. Ameen. Durii kee hafeera. Ameen. Ilaa bishaan kana taa'uu kan isheetti kennaa bishee sun. Nama yaaddoftuuf kana irraa hojii du'aa ta'u. Ameen. Akka warraa. Ameen. Ameen. Kottas kottas. Yaa raftee keessa. Anas nan jira garuu dhalootaan abboodha. Dhuftee beektaas? Yeroo charchiisa sana keessa jirtanii dhufe malee as dhufe. Akka keessa qabataa? Jaban keessa xuruutti na ilaala jabanaati. Maqaa Waaqayyoo kan abbaati. Yeroon asii amantii kadhadhee Waaqayyo achi dhaqee furu. Ameen. Siin miidhaa jireenya kee hafu. Ameen. Ameen ameen ameen. Ameen. Yesuus gooftaa. Ameen. Ololtuu matu nama baay'ee waldaa kee hafuuraalee jedhe malee ishee waraanu Yesuus. Ameen. Addis yeroo narbiin mucaan obboleettii ishee rukutamtee gara laguu kana jirtu asii kadhatti isheen immoo amantiin naajjin asii Waaqayyo abiddatti qabsiise. Saayitii sana gabbayi dawwaliif jennaan du'aate dawwalteef wanta natti dhufe hin beeku kan hin deemu jetti mana kee. Ameen. Ameen ameen. Ameen. Itti kadhataa geessitee dhattee libiree baajaajii dhimma kaartaa manaa rakkachaa jiru lamaan isaatti natteef. Ameen ameen. Ameen. Yesuus gooftaadha. Ameen. Haleluuyaa. Ameen. Eh? Lamaan isaa yoo furmaata argatee finnaan Waaqayyoon keessan dhuguma Waaqayyoo dhananii haadhi manaaf abbaa manaa ijoollee nama sadii lubbuu shantu dhaqee gooftaa fudhate. Ameen. Deemtee dhaabattee dhugaa baate. Warri gara sitti dhageessan jirtuun kana. Namoonni muraasni mee warri gara sitti dhuga baatii kana dhageessan namoonni muraasni gara sitti dhuga baatii kana dhageessanii laa kun obboleettiin sun dhageessi laa obboleessi dhagee laa obboloonni kun asii dhagaa mirga kee ol fudhadhu waan sii garadhaan immoo. Ameen ameen. Ilaamee yeroon asii jala kanaaf gara dudaa isaaniitii qaba. Kan hojii kee, kan gaa'ela kee, kan mana kee, kan jireenya kee, hidhaan harka kee irra jiru, hidhaan jireenya kee irra jiru. Amma yeroon gara dukanaa kaasee haa hiikamu. Haa hiikamu. Haa hiikamu. Haa hiikamu. Haa hiikamu. Rola barabaseen dalaba shikara diyalos. Abidda. Abidda. Ameen. Abidda. Ameen. Abidda. Ameen. Abidda. Ameen. Abidda. Ameen. Abidda. Ameen. Abidda. Ameen.